اقعد اقول بتاعك اني مقاييس في سكرس توسين مكان سنين ترى اتم جد كبير في السنة واقعيو قدارا واقعيو اني وندو ما رندو موي رو كان حفظاتي قادة بس ينو فكني رمك انصال في نابرتو بقية تابا يسوسم سلام الله اتشو هلو سلام لنا تيهون اجزاوير مالكامنو ايه نزارين كان اصال في ستن جيتا سمو يتبارك ليان دان داتشين اجزاوير اللي ما نملم tokko tokko keenyaatiif kan akka waaqayyoodhaa hin jiru maqaan isaa ulfinaa fudhatu har'aa sagalee waaqayyoo waliin kan ilaallu yookiinis kan barannu macaafa iyyaasuu boqonnaa shan lakkoofsa 13 amma 14 in ilaalla waaqayyoo immoo humna qaba waaqayyoon gargaara waaqayyoo maqaan isaa eebbifamu lakkoofsa 13 amma 15 ilaalla macaafa iyyaasuu boqonnaa 5 lakkoofsa 13 amma 15 ni ilaalla jechuudha iyyaasuu macaaf miraafa 5 13 iska 15 inna yawaallan egzaabeer malkaamnu inda egzaabeer yaalle layyaan dandaachi maan himmellem የገባችሁ ሁሉ እንኳን በሰላም መጣችሁ። እግዚአብሔር አስተባርካችሁ ደስ ይላል። አዎ ሰላም፣ የጌታ ሰላም ያለ ሰው ሰውን ሰላም ይላል። የጌታ ስም ይባረክ። በዚህ ሰዓት ነምኒ ነጋ ቡልተኒ ነምኒ ነጋ ቡልተኒ ብጀደ ኢሮካሲ ከገሰ ጅራ kan nagaa ooltan jedhamu jira akkuma addo addoo jiraataniiti jechuudha namooti lafa naannoo naannoo irra jirrutti jechuudha tokko bari'eera ta'a tokkommoo dhiyaafiira ta'a tokkommoo sa'aatii booda ta'aa fi akkuma uumama waaqayyootti jechuudha baay'ee namatti tola jechuudha namni naannoo irra jirutiin akkaataa masaa yookiin bari'ee jira taanaan nagaa bultanii jechuun gaariidha jechuudha maaliif namni nagaa bultee jedha jira nagaan siifa ta'u anis nagaadhaa akkasumas kan nagaa ooltanii jettanis kayoo jiraatte gaariidha maaliif namni naannoo irra jirurraa kan hundumaa waaqayyatu samma bari'eefis waaqayyo bariisise samma dhiyaa jirus waaqa dhiisise samma sa'aatii booda ta'es waaqayyo godhe jechuudha hojii hundisaa kan waaqayyoota jechuudha hojiin waaqayyoodhaa dinqiidha jechuudha kan jechuudha kan waaqayyoon hojii waaqayyoo keessaa seenaa waaqayyoo kaasnee haasa'uun kan nutti tolu keessaa hojiin hojjete hojii dinqisiisaadha maqaan waaqayyoo eebbifamu. eebbifamaa baga nagaan dhuftanii waaqayyoo hunda keenyaaf gaariidha tabaarakuun kan salaam maxxaachuu layyaan daanduu basii sa'aatii yenaggaano basii sa'aatii dammoo yemashee maallee basii sa'aatii dammoo ka sa'aatii onisa waallee geetaa bistoo barakaachuu hundaachuun egzaabeer dinqi makkaara yaalam laakkee zalaalama baatnoo layyaan daandaachin yemmiyoonoo egzaabeer maliitti likillinaan egzaabeer lennaante yemmiyoonoo nagarii likillaachuwaal ለእኔ የሚሆን ለእናንተ የሚሆን ለእያንዳንዳችን እንደ መጠኑ እግዚአብሔር ይናገራል። ቶኮ ቶኮ ኬኛ ፊ እርጋን ወፍተው ሁንደ ኬኛ ጀጭ ለዋቀየኑ እርጋ ይጭ ወረ ሰረጌ ፈተንቲ መዋቀዮ ይድበት ከናፊ ዱቢ ዋቀዮ ነን ዱቢሳ አካስ ይጣ መጫፋ ያሱ በቆናሽን ለቆም ሰብረ ሰዲ ካሴ መቃ ጎፍታ ይስ ነን ዱቢሳ iyyaasuun mandara iyyaarkootti yommuu dhiyaatee ol ilaalee nama billaa luqifamaa harkatti qabatee isa dura ijaajju tokko arge gara isaa dhaqee ati gara keenya moo gara diinota keenyaati jedhee isa gaafate inni immoo deebisee waa'uu an amma hangafa loltuu waaqayyoo ta'een dhufee jedhee iyyaasuun immoo lafa ga'ee qoomma'ee sagadee fi yaa gooftaa koo anatti garbicha keetti maal himta jedhe isa gaafate inni immoo hangafichi hangafni
loltuu waaqayyoo sunii deebisee iyyaasuudhaan iddoon ati dhaabbattu kunii qulqulluu waan ta'ee fi kophee miila keetti baasii jedheen. Iyyaasuunis akkasuma hin godhe. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Jageetaas miyya tabaarrakeeyyuu. Iyyaasuu yegzaabiheer baariyaa marii yenabbaree yegzaabiheer bamusee zaman maalati naamu iyyaasuu musee banabbaree baggisee iyyaasuu hundi salliillatti iyyaasuu hundi kabbaa dargoo nabbaree silasii iyyaasuu kan musee taqabbiloo isbuun himaraa nabbaree. Silasii hawwuun mirriitilaa iyyaallee naamu yeena gadi aggattamee maalati naamu. Qotura siraa soosti laayi hindimoone iyyaasuu bayyaarkoo atagab aayinuun aansitoo tamalakkate annoo seef bayjuu yemazazeewun seefiisoo bafiituu qomeewun aayyee ilaal yemazazee seefiisoo saraawwiti yegzaabiheer saraawwiti yesaraawwiti alaqaa yegzaabiheer saraawwit alaqaa mattoo kafiin lafiitu qomoo aayye loltuun angafi kan waaqayyoodhaa dhufeetu iyyaasuu dura dhaabbateetu iyyuu arge iyyaasuun immoo saba geggeessaa waan jiruuf dura deema sababa ta'eef geggeessaa wanta ta'eef dura saba kanaa jiraa duraan dursee ergamicha kana arge jechuudha isa billaa luqqifamaa harkatti baadhatee jiru kanatti arge jechuudha yemazzasee seef yaasee malaakuu kafiin lafiitu qomoo aayye silasii. Iyyaasuu minaa darragee kaza aayinuu naansitoo seef yemazza seefuun malaa kunaa itoo xayyaqe kanyaa wagannoo ka xalaatochaachin na waade aayidallee maale inni ka egzaabiheer talikee yesaraawwiti alaqaa ka egzaabiheer talikee yemaxxaa'u nan yemaanni maadallee uminee kalaayi ka egzaabiheer talikee nuu maxxaa'u biloo mallasa illati iyyaasuu wadaa'uunu lassuu minaa darragee saggada illati. Labaariyaa mindi nuu mitti naagaruu biloo xayyaqee xiyyaaqee osoo minaalee aantee qomkee batti sifraa yeta qaddasee na hunnaa yecaammaayin yeegiriin caammaa ka agirii awulqaalee caammaayin awulqee aantee qomkee batti sifraa yeta qaddasee na iddoo irra dhaabbattee jirtu qulqulluu sababa ta'eetiif jedhee caammaa miila keerraatii baasii jedheen iyyaasuudhaan. Iyyaasuunis akkuma inni itti godhe iyyaasuun xiyyaaqeen gaaffiin iyyaasuun loltuu kana gaafatu maaliidha gaafa dura isa argee gaaffii gaafateera gara keenya moo ati gara diinota keenyaati gaafate kan nu gargaartu moo warra diinotaa kan gargaartuudhaati jedhee gaafate jechuudha sabi kun saba attamiiti. Loltuun kun maaliif dhufe saba akkamiiti saba galaana diimaa cehee dhufeedha saba biyya garbummaa keessaa bahee waaqayyoof hojjechuuf deemuudha saba waaqayyo loluufiif yeroo hundumaa hojiirra jiruudha saba waaqayyo loltuu erguufiidha saba Israa'el saba callisee saba akkasumaanii miti. Kanaafi iyyaasuun saba kana dura deemu dura bu'aa wanta ta'eefi gaggeessaadha wanta ta'eefi dura bu'ee deema wanta ta'eefi wanta dura saba kana jiru arguu qaba. Kanaaf iyyaasuun dursee argachuudha. Iyyaasuu marii sila nabbare kafiin lafiin sila meedoo kafiin kafiin sila meedoo manaayyee yesaraawwiti alaqaa ka egzaabiheer talaa kee hunaayyee isbida immoo qallaalsiis baadallemu. Kabaarinnatti ka gibsa agar egzaabiheer kabaarinnat beet kabaarinnat agar awwattoo yaamaxxaa hisbinaa. Qallaalis baadallem egzaabiheer inni waaggaallati hisbinaa egzaabiheer inni maraa hisbinaa silasii iyyaasuu xanqiqoodha hisbuun inni maraa kafiin lafiituu min hindaallee qadimoo yaal liyyuu iyyitaaallee tikikilanyaa yemarii iyyitaa nabbaree min hindammii aggaatiin kafiitii iyyaayyee yeedee iyyaayyee nabbaree silasii qadimoo waayyee maalatna.
የሰራዊት አለቃ ከላይ ከሰማይ እግዚአብሔር እንደላከለት ከፊት ለፊቱ ቆሞ አየ። አንተ ከማን ወገን ነህ ያለ፣ ከጠላቶቻችን ነው ከኛ ነህ የማን ወገን ነህ ብሎ ነው ጠየቀ። የእግዚአብሔር ወገን ከእግዚአብሔር እየተላከ የሰራዊት አለቃ የእግዚአብሔር ማለት ነው፣ ከላይ የተላከ ነው እሱ አይደለም። አሁን ተልኬ ነው መጣው አለ። ዋው ሃሌሉያ፣ ደስ ይላል። አሁን ተልኬ ነው መጣው። ህዝቡ ከባርነት ሀገር ነው የወጣ ህዝቡ ለእግዚአብሔር ሲያገለግል የቆየ ህዝብ ነው። ለእግዚአብሔር ሊያገለግል ለእግዚአብሔር ሊሰራ የሚሄድ ህዝብ ነው። የገባለትን ቃል ኪዳን እግዚአብሔር ሊፈጽምለት ፊት ለፊቱ የሚሄድ ህዝብ ነው። ቀላል ህዝብ አይደለም። ስለዚህ የተመዘዘ ሰይፍ ይዞ ከኢያሱ መሪው ኢያሱ ፊት ለፊት ቆመ። ስለዚህ ቀርቦ ምንድን ነው ለባሪያ የምትነግረው አለ። ስለዚህ የሚነገረው ነገር ነገረ። ምን አይነት ነው ነገረ? አንደኛ ማንነቱን ነገረ፣ የማን እንደሆነ፣ የማን ወገን እንደሆነ፣ የማን ደጋፊ እንደሆነ። እግዚአብሔር ደጋፊ ነው፣ እግዚአብሔር ነው የላከ። ስለዚህ ከእግዚአብሔር የመጣ ማለ ኢያሱ እንግዲህ ወዲያውኑ ማለት ነው ከእግዚአብሔር ነው ሲል ኦ ከእግዚአብሔር የሚመጣማ እኛ ወገን ነው ብሎ በልቡ አሰበና ወዳውኑ ሰገድለት። ጌታ ለባሪያ ምንድን ነው የምትለው አለ። የሚለው ነገር ምን አለ ባሪያ፣ መላኩ ምን አለ? አንተ የቆምክበት ስፍራ የተቀደሰ ነውና ጫማህን ከእግሬ አውልቅ አለ። አውልቀው አለ፣ ጫማህን አውልቀው አለ። ለፈትረር አበተጅር ትኩን ጀደ ቁልቁሉ ሰበወታ የብጀደ ኮቤ ሚለኬቲ ፓስትን ጀደ እያሱዳል ኢያሱንስ ዋ በሬ ጋፈቴም ገረ ኬኛሞ ገረ ዲኖታት ጀናን አኒ ሎልቱ ኢሳ ጀልቀባ ኢሳ ዋቀየ ቡኬዳ ኤርገሜር ፌራ አንጀሬን እንዲ ዋቀየ ቡኬድ ኤርገሜ ማኑ ቡኬዳ አበተዴቱ ኢተመኔቱዩ ኢያሱን ደፌትዩ ገርብቻ ኬቲ ማሪም ተጎፍታ ኮጀዴቱዩ ጅርቤን ፈቴትዩ ገድጀዴትዩ ኢንሰገዴ ፌቾዳ ኢንጋፈቴ ዋንጎቹን ሰረጅር ማልጉድ ሚመነት ዋንጎድ ወንቲ ኢያሱን ጎዱ ኤርገሚች ማለት እንጀለ ሎልቱን ሱኒ አንገፍኒ ሎልቱን ሱኒ ዋቀየ ቡኬቲ ኤርገሜር ፍስ ማል ጀደ ሎልቱን ዋቀየ ሱ ማለት እንጀለ እዶት ረዳ በተጅርቱ ሰበቡ ቁልቁሉ ታይ ፈጀ ኮቤ ሚለከ ራባሲ የ ኢያሱ ዱዋ ምት ከን ኮቤ ሚለ ራባፈቲ ሙሴትስ ጋፈ ሙለቲ ሴራ ባው ከሰቲ ኢያሱ ትጋፈ ዋቀየ ሙለቲ አብደ ከሰን ጋፈቲ ሙለቲ ጋፈኒ አብደ በበው ዘን አርጌ እትይተቴ ደሙዳ ደሜ ድስቀላሉ ለቀ እዶት ረዳ በቴ ጅርቱ ቁልቁሉ ዳቲ ኮቤ ሚለከ ቲባሲ እትንጀረም ነምኒ ሙሴ ነምኒ ኢያሱ ጉድሴ ነማ ኮቤ ሚለራ ባፈተ ቱሬ አከ ጉድስቱንሳ ኢሳ ጉድሴ ገገሳ ስሪተይ ጉድሴ ገገሳ ስሪተይ አርከረካዬ ዲቤትዩ ደሜ ሙሴን ሰምኒ ያዶን ቀብ ሰምኒ ገገሳ ቀባ ሰምኒ ዋን ያደውን ቀብ ሰምኒ ወንተ ዋቀዮ ጀደ አገ ከን ደፌራ ወቱቱ ፉልድረሳ ጅራ ሰምኒ ያደውን ቀብ ሰምኒ ገገሳ አገው ቀብ ገገሳ ዋቀዮን ነመ ገገሱ ዋቀዮን አጋታናን ገገስቱ ወሪ ገገሳ ዋቀዮን እንደገውታናን ወሪ ገገፈማ ያደው ማለት ጅራት ሙሴን አኮ ሙሴ ትዱበቴ ኮቤ ሚለከቲ ባስ ዶት አባት ቁልቁልራት እንጀሬ ኑምቲ ኢያሱ ዳር ሞድፌ አስትስ ማርት እንጀሬ ዶት አባት ቁልቁሉ ሰባባቴ ኮቤ ሚለከ ራባሲ ኢያሱንስ አኩመ ኤርገምቲች ትዱበቴ ሰና ዮኪንሲ አኩመ ሎልቱንሱን ሃንጋፊ ሎልቱንሱን ከዋቀዮ ሰን ትዱበቴ ማልጎ ኮቤ ሚለ ሰራባሲ ሰባምኒሳ ለፍቲ ዋቀዮ ይተርገሙ ለፈዱቢ ዋቀዮ ትዱበተው ማሊዳ ቁልቁሉዳ የሮሰነ ከሰቲ ኢያሱ ዳፊ ሎልቱ ሰነ ግዱ ካን ቱሬ የቹዳ ዋቀየቱ አትጅረ የቹዳ ዋቀየዱ ካርፌ አትጅረ የቹዳ ከናፊ ዶት አባተ ቁልቁሉ ዳ ያያሱ ነሙ ወታራ ተቆት ዮኪን ነሙ ማዘ ሎልቱ ተቆት አትጅረ አባታ አጅረ ሴቱ ንዩ እጀ ሰዓቲኒ አሲ ወሊላሊ ያርቆት የሙሪያት ያርቆ ለፈሳኒ ሴኑፍ ጀረኒ ዶ ኤበሳኒቲ ከናፊ ያርቆቲ ሁምኒ ሳንሴሲቱ ያርቆቲ ከርሳን ገርጋሩ ደሙ ያርቆሪ ሞጀራ ጩፈሜ ቱረ ራወቴ ጅራ ዱቢ ዋቀዮ ሮድበት ያርኩኒ ሰሚጋ ጩረ ጩፈሜ ረቹ
isa kana amma inni loltuu barbaachisa saba kana. Warri inni saba kana geggeessu immoo waan Waaqayyo itti gochuu qabaa Iyyaasummaa argore kophee miila kee baase jennaan baase. Akka abbaa isaatii akkuma abbaan isaa guddise afurratti kan guddise Museen jechuudha geggeessaan saba kana kan geggeessaa ture kophee miila isaa irraa baaseera. Saba kana kophee miila isaa irraa baase mana garbummaa keessaa dhaqee saba sana baase. Namni fayyaa mana gabulee matuu akkuma dhalatetti jechuudha mana Waaqayyoo keessa deddeebi'uu barbaada. Wanti irraa bahutu jiraatu akkuma dhalatetti akkuma buletti kee geggeessu barbaada. Waan baay'eetu namarraa bahu qaba. Iyyaasuun faa kophee ofirraa baasan, Museen faa kophee ofirraa baasan, geggeessitoonni sabaa jechuudha. Geggeessitoonni saba Waaqayyoo kophee miilarraa baafatan maaliif iddoo isin irra dhaabbattanii jirtan maalidhattiin jedhamnaan baasan beektu qulqulluudha. Iddootti Waaqayyoo argamu qulqulluudha. Lafa sagalee Waaqayyoo itti dubbatu qulqulluudha. Kanaaf iyyuu Museen maal gochuu qaba? Iyyaasuun maal gochuu qaba? Kophee miila isaatti baasuu qaba? Kophee miila isaatti baase ajajame. Inni nu guddise abbaan afuuraa keenya ajajamaadha. Innaa ta'ee nulleen ajajama. Si'a tokko tokko inni nu guddise ajajamaa taanaan akka Waaqayyoo jedhetti hin bulu taanaan wanta Waaqayyoo jedhu sarraa eegamu godhu taanaan geggeessaan inni harkaa fuudhee geggeessinus akkuma namicha sanaa yookiin akka obboleessa sanaa ta'an. Nama abbaa irraa dhalate fakkaata mitiire. Akkuma abbaa foon keenya irraa dhalanne abbaa fuuraa irraas akkuma dhalanne namuma sana fakkaanne teenya jechuudha. Kiristoosiin akkuma nuti agarsiisne argitan jechuudha. Akkuma inni waa'ee kiristoos nutti dubbate dhageenya jechuudha. Phaawulos illee waan tokko dubbateera akkasii kana. Yookaan akka koo ta'aa akka ani kiristoosii waan hin fakkaadhee fi na fakkaadhaa jedhe. Isa keessatti kiristoosiin arganii sabni sun maal fakkaachaa turanii jechuudha. Kiristoosiin akka fakkaatan itti mee jechuudha. Sababni isaa ofiisaatiin wanta kiristoos irraa fudhachuu irra jiraatu ofirraa fudhateeti iyyuu sabaanis immoo mee ana fakkaadhaan kiristoosiin hin fakkaadhaa jedhee itti maa ture jechuudha. Museeti barasaa keessatti maal dabarsee saba sana mana garbummaatii biyya garbummaatii yeroo baasu dhaqee kophee miila isaa dura baaseeti. Kophee miila isaatii waan baasee fi saba sana baasuudhaaf salphaadha. Wanta karaasaa ta'e waan barbaachisaa ta'e waan isarraa eegamu godhee jennaan namni tokko geggeessaan tokko jechuudha. Saba inni geggeessu si rakkatu inni si rakkatu. Wanta isarraa eegamu gochuutu irra jira jechuudha. Baan geggeessaa tokko. Aandi marii yoonee maalati noo ka hisbuu fiilafiite miheed maalati noo kulli gisee egzaabeer hin miidhawun samtoo hin miyaadarki simaraam ayishaggarim yemmimaraam sa'u hisbi ayishaggarim yemmittaazas marii yemmimaraam ittaazasuu tullataa la egzaabeer kataazasii mariyuu yemmimarruum ittaazasaalu. Musee yaaleewwan nagar misee adarguu yaaleewwan nagar yaadarguu nabbare hisbu duroo musee busee nabbare baggisee maalata na biqilaatu musee taazaaj na tuut na'u. Inda musee tuut ala bare ndaal inda su leela ndaal tarasaa inni nagaraa egzaabee qaal tuut nabbare bata musee. Inna batiitinnaa hisbuu ni maraa nabbare. Hizbuun daa'i dhabuu la hizbuu isaallee na bare. Silasiin daa Iyyaasuu aayinati asaa digoo yaallafee sa'u na'u. Taallaqee egzaabeer sa'u. Inji baqqaa na barku baqqaa hundammoo erku yallan baqqaa baadoo buloo baadoo adurgoo ala deemu. Hizbuun battinoo ala deemu. Kasuu hizbuun emmi qabbala'uun Iyyaasuun mi'a akkila'uun asaa digoo calliyoollati qabbitoo hede. Silasii Iyyaasuun taazaaji na'u maalati na'u. Yetaazazee marii silaasaa dagee isuun taazaaji na'u waddaa hunu yesaraawwitu alaqaa hundanaggaree caammaa hunaa wallaqee ka jiru. Museen Waaqayyoo akkuma isa ajaju sababa kophee miila isaatii baaseef gaafa Iyyaasuudhaanis kophee miila kee baase jedhee loltichi hangafi loltichaatti dubbatu hangafi loltuu Waaqayyoo sun itti dubbatu yeroo masanatti innis caammaa miila isaarraas. Iyyaasuunis hin baase. Maaliif ajajamaatu ajajamee kan Waaqayyoon sodaatetu isa guddise sababa ta'ee fi hafuura ajajamuutu isa keessa jira. Gad of deebisu inni gadi jedheessa gadeef immoo gad of deebisu Museen gad of deebisa. Hafuura gad of deebisu Musee kee tureera. Gadi jedhanii
sagadu amma gad jedheetu iyyuu qoomma'eef gad jechuun qoomma'ummaa inni amala gad of deebisu waaqayyo guddaadha jechuu gad of qabu geggeessaa gad of qabu geggeessaan ajajamee waaqayyo duratti gad of qabu wanti hundumtu gadi qabamaaf. Kanaaf Iyyaasuun gaafa inni galaanaa Yordaanos dura deemee galaanni Yordaanos inni ramaaf ture. Waaqayyoon dhagaa ture. Egaa nama yarkootti dhiyaataa jiru kana maaltu itti dhufe? Loltuu hangafa loltuu isa Waaqayyo bukkeetti ergametu gargaaruudhaaf jedhee dhufe jechuudha. Kanaaf warra firoota koo maal gochootu nurra jira? Kophee miillatti baasuun nurra jiraatutu jira. Geggeessitoonni keessumatti geggeessitoonni kophee miilla keessanitti baasuu qabdu. Kophee miilla keenyatti baasuu qabna. Yeroo saba fuunee adeemnu saba duraati waan baay'eetu kaafamuu qaba. Yoo nuyi ajajamne sabni hin ajajamu. Yoo nuyi waaqayyoon sodaanne sabni waaqayyoon hin sodaatu. Iyyaasuun ajajamee kophee miilla isaatii baase iddootti dhaabattu qulqulluudha. Lafatti irra dhaabattee jirtu kun qulqulluu sababa ta'eef kophee miilla kee baase jennaan baase. Inni dura bu'u yoo ajajamee inni gaggeeffamu hin ajajamu. Yoo nuyi waaqayyoof ajajamnee kan dura buunee gaggeessinu sabni nuyi gaggeessaa jiru illee ni ajajamu jechuudha. Wanta waaqayyo karaa keenyatti dubbate si ni dhaga'u ni ajajamu waaqayyo ni sodaachuu danda'u nurraa maal baratu waaqayyo sodaachuu baratu nurraa maal baratu gad of deebisuu baratu. Warra akkamisee Iyyaasuu fa'aa gadi jechuudha isaan amalli isaanii. Diina duratti immoo gadi jiran achuma kana keekkaddaa qabaddaa diina duratti gadi jiran asuma ol jedhee waaqayyo isaa ilaala diina isaanii gombisanii warra darban turan. Waaqayyo isaanii hojii jira diina duratti waan gadi isaan jechisiisu miti waaqa isaanii waaqayyo duratti gadi jedhu garuu diina duratti gadi jedha. Geggeessaan qajeelummaadhaan amanamummaadhaan qulqullinaan waaqayyo duratti argamu akkas. Gaafa isaan deemaa dhufanii diinni isaanii fuuldura isaanii baqu warra ajajamanii waaqayyo sodaatanii saba fuudhanii adeeman. Gara geessi gara dhaqanii naaf geessi jedhetti fudhatanii adeemaa turan. Galaan arganii sodaatan. Galaana bira yommuu ga'an gara waaqayyootti. Yeroo dheebuun jiru gara waaqayyootti. Yeroo beelli jiru gara waaqayyootti. Gara Isaayyuun naqan. Gara ollaan naqan. Gara namaa naqan hin karatan. Waaqayyoon karatu. Iyyaasuun fa'a. Iyyaasuun maaliif deebii namicha kana gaafata? Isa ergamee dhufe sana billaa qara qabu baadhatee achi dhaabbatu suni billaan kun maaliif dhufe? Diina fuuldura isaanii. Sayaar kotta akka isaan hin galle gochuudhaaf jiru sanatti iyyuu irraa rukutuudhaaf jedhee dhufe jechuudha. Waaqayyootu erge jechuudha. Lamin yemmuu isaan seefii isaanii zaagaayi qomaan yasaraawwi talaqaa kan zaabeere talaakee maalat na'u. Lamin innasiis booda yaarkoo ligabuu na'uun. Wada yaarkoo ligabuu xiqqiiti qaraal. Wada yaarkoo qarboowal. Silasii ahuun yaarkoo lifarsi na'u. Yaarkoo yemmuu farsi baggisee darrase. Silasii kalaay tilliq saraawwiti ka egzaabiheer talaake. Silasii hisbi maalati nama wada barakataachoo ndigabu. Yetasarraawun yarkoo farsoo ndigabu. Yesuus kiristoos geetaana. Inni egzaabiheeraallee waan ni meellee moo kennee. Yefarraa nagaraallee, yaasida naggaxee nagaraallee, yaanqaxaqaxee nagaraallee egzaabiheer kafiitii wottowal. Kafiitaachi egzaabiheer wottowal. Inni Iyyaasuufin lafiitee waxxaa. Yetamazzase seefiisoo saraawwitu kan egzaabiheer talaakee qoomoo nabbare. Wada barakatiin daatti gabaa yee kalakkalee zamanaatiin na amataatiin yee qoxxoore kan gidii qoraarrataale ishii? Awo hin qoraarrataale. Lamin sibbaar egzaabiheer kan egzaabiheer tisaas wottowal. Yesuus kiristoos geetaanu. Inda qadimoo ayihooni. Inda baallafoo amata ayihooni. Xalaatiin daalee ayihooni. Baantee laa xalaati hin datanaaggare ayihooni. Egzaabiheer hin datanaaggare ayihoonaa. Lamin sibbaan uggaawu yemmi waggaa yemmitti aantees ayihoon awun kalaayi na'u egzaabiheer saraawwitiin hin milikillee. Silaante yemmi waggaa maalatu. Egzaabiheer waggani yoonee saraawwiti ka egzaabiheer yoonee saraawwiti maxaal maalatu na'u. Wada barakatiin daatti gabaa yaadarrage guttoo yoodhe. Baanteenna babarakati maakal yagabbaa. Xaalqa yagabbaa'uun qoraarrixoo miyaasgabbaa egzaabiheer yetamazzase seefiizoo wadaantee mattoowal. Kafin lafiitii mattoowal. Geen
አንድ ነገር አለ ኢያሱ እንዳደረገ አንተ ቆንከበት ስፍራ የተቀደሰ ነውና ጫማህን አውልቅ አለ። እኛ ንስሐ መግባት አለብን። መወለቅ ያለበት ማውለቅ አለብን። መታዘዝ አለብን። እግዚአብሔር የሚፈልገውን ነገር ማድረግ አለብን። በተለይ መሪዎች የምትፈልጉ ነገር ወዴት መሄድ ፈልጋችሁ? ህዝቡ ልትመሩ በምትነሱ ጊዜ በፊታቸው የገረጠ ጋረጣ አለ። እግዚአብሔር የነገራቸውን ነገር አድርጉት። ጋረጣው ይወርቃል። የገረጠ ነገር ማንኛው ነገር ይወርቃል። ለምን ሲባል እግዚአብሔር ሰራዊት ይልካል። ዋቀዮ ለልቱ ሳይርቅ ገገስቶን ሰበቡ ደኒቀ እንደምታ ማልቱ ሲንዱራበት ተበከም ቱዳበት ጋርከም ሲንዱራጅራ አከስ እንደበረ ማልቱ ሲንጎል ማልሶ ዳታጅር ገሩ አከያሱ ወንታ ኢያሱን ጎል ወንታ ወንታ ለልቱ ስለትሜ ጎል ማርጎሬ ኮቤ ሚለገ ባስ የዴ ቀልቢ ዲዲራቹ ዋንታ ዋቀዮ ኢሳ ነው ጀረ ኢሱ ዋንታ ዋቀዮ ጎዳ ጀደ ጎቹ አጀጀሙ ቀምነቹ ኢያሱ ነ ጀጀሜቲ ዋንታ ንጀ ሞይን ጎሬ ኢያሱ ሪዘ ኢያሱ ማርጎሬ ቶኮፋ ኢያሱ ማልጀዴ ኢትስቄዲዩ ገረከኛ ሞ ገረዲኖ ተከኛ ታቲ ጆል ዋቀዮ ገረኬ ኡጋን ዝርት ማይራ ዋቀዮ ገርቴኬ ጋፈኑ ይሳው ጅን አበኑ ጋፈ ሳው ጅኖ ጅን ዋቀዮ ገርቴኬ ኛ ገሬኬ ኛ ገሬ ዲኖ ተኬኛ እንቶ እግዚአብሔር ከሱ ጋር በሚንሰራበት ጊዜ ከሱ ጋር በሚንዋጋ ጊዜ ለሱ በሚንቀደስበት ጊዜ እግዚአብሔር ከኛ ጋር ይቆማል። የኛ ወገን ይሆናል። የጠላቶቻችን ወገን አይሆንም። ከጠላቶቻችን ወገን ነይ ብሎ ነው ጠየቀ ኢያሱ። ቀርቦ ከኛ ወገን ነይ ከጠላቶቻችን ወገን ነይ አንተ የማን ወገን ነይ? አይደለም አለ ኢያሱ። እኔ የሰራዊት አለቃ የእግዚአብሔር ሰራዊት አለቃ ሁኜ አሁን መጥቼ አለው አለ። ስለዚህ የእግዚአብሔር የሆነማ የኛ ነው አለ ኢያሱ። እንግዲህ በልቡ አመነ። እሱ ያለው ደግሞ አደረገ። ምንድነው ያደረገ? ጫማውን አወለቀ። ዛሬ ማውለቅ ያለበት ስንት ነገር አለ ወገኔ። መተው ያለብን ስንት ነገር አለ። በተለይ በዚህ ዘመን ማለት ነው። በመሪ ደረጃ መሪዎቹም በጣም ብዙ ቻሌንጅ አለ። ብዙ የሚያጋጥማቸው ነገር አለ። ብዙ መሪዎችም ስለማይታዘዙ ብዙ ነገሮቹ ይዘገያሉ። አሁን ኢያሱ እዚህ ጋር አይ ጫማዬን አላወልቅም ምናምን ቢል ኑሮ ለህዝቡም ችግር ነው። አልታዘዝም ብል ኑሮ የተመዘዘ ሰይፍ ምን ያደርጋል? ለኢያሱ ራሱ አስፈሪ ነው ማለት ነው ካልታዘዘ። ምክንያቱም እግዚአብሔር በውን ሰዓት ማለት ነው ስራ ላይ ነው ያለ። አይ ኢያሱ የሚያክልንማ አይመጣም አይባልም። የማይታዘዝ ለእግዚአብሔር እግዚአብሔር ቆርጦ ወስኖ ህዝቡን ያርኮን አፍርሶ ወደ በረከቱ ለማስገባ ስለመጣ አንደኛ እግዚአብሔር እዛ ቦታ አለ። ኢያሱ እሱ ብቻ አይደለም። እነዚህን ህዝብ ማለት ነው እንደ መቁረጫ አድርጎ ድንጋም ማለት ነው መቁረጫ አድርጎ ህዝቡ እንዲገረሱ አድርጓል። ህዝቡን ገርስ ብሎ ነበረ ግልገላ የተባለበት ህዝቡ እዛ ተገርሰዋል ማለት ነው። ግርሳት የተካሄደበት ጊዜ ሁላ ነበረ። ይሄ ህዝብ ተገርሶ ነው መጣ። ይሄ ህዝብ የምታዘዙ ነው አድርጉ የሚል ነገር ሸለፈታችን ሁሉ አስወግዶ የመጡ ሰዎች ናቸው። ቀላል ሰዎች አይደለም። አንዳንድ ጊዜ ጠላት የሆነ ቦታ ላይ ቻሌንጅ ያደርገናል፣ ቻሌንጅ ያደርጋቸዋል። ብዙ ዋጋ ከፍላችሁ አልፋችሁ በመጣችሁ መንገድ የማያውቅ ጠላት እናንተ ላይ ዝም ብሎ ይነሳል አንዳንዴ ማለት ነው። እነዚህ ህዝብ ማለት ነው በቃ ገልገላ የተባለበት ቦታ እዛ ገልገላ ማለት የግብጽ ነውር ከነሱ ላይ የተንከባለለበት ቦታ ነው። የግብጽ ነውር ማለት ምን አይነት ነው? ግብጽ ነውር እግዚአብሔር ማቅ ነውር ነው፣ ነውረኛ ነው፣ እግዚአብሔርን አያውቅም። የግብጽ ባህሪ
የግብጽ አካሄድ አመለካከት ምን አለ? እግዚአብሔርን የሚያውቅ አይደለም፣ እግዚአብሔርን የሚፈራ አይደለም፣ እግዚአብሔርን የሚሰራም አይደለም። ህዝብን ልቀቅ እኔን እንዲያገለግሉ የተባለበት ቦታ ነው። እግዚአብሔርን አገልግሎ ማቅ ነው ህዝቡ። አያችሁ፣ አንድ ብሎ ከዜሮ ገና ተነስቶ እግዚአብሔርን ሊያገለግል የሚሄድ ህዝብ ነው ይሄ። የፈጠረን አምላክ የአብርሃም አምላክ የቃል ክዳን አምላክ የቃል ክዳን ህዝብ ነው። እግዚአብሔርን አያውቅም። ለምን ሲባል በባርነት ስለተገዛ። ስለዚህ የግብጽ ነውር ያኔ እነሱ ሲገረሱ ተንከባለለ ከነሱ ላይ ማለት ነው። በቃ ህያቱ አለ እግዚአብሔር የግብጽ ነውር አሁን ተንከባለዋል አለ። በቃ ስለዚህ ምን ተባለ? ግልግላ ተባለ። ለፋ ሰምኒ ኩን ሰበጠና ቀበቱ አጋ ቀሪቲ ደነ ቀቢ ደጋ ቀሪቲ በለጩ ጎዲቲ ደነ ቀቢቲ እንጀዴቲን ኢያሱ ትድበት ያዋቀዩ ኢያሱኒ ደጋ ቀሬቱ ሰበ እስራኤልን ቶ ኩንደሳኒ እቹ ኩንደሳኒ ደነ ቀቤቹ ጀርኩኒ መዳኒ ፈየን ጀርኩኒ እዶ አብዲት ዶ ኮኩት ወራ አዴማ ጀረኒ ሰበ ከሱማኒ ሚቲን yero tokko tokko diinni kee akkasumatti waan argamte fakkaata. Fayyuma nagaa salphaamatti waan argamte itti fakkaata. Akkasumatti iddootti itti dhaqaa jirtu waanta itti gochuu jettee Waaqayyo maa inni beektaa akka itti saafa jettu barbaada. Saba kanaan maal jedheef Waaqayyo? Inni biyya Gibsiidha. Waanti namatti hin tolle, waan saalfachiisaan waanti gadheen sun sirraa maal ta'ee jirre? Sirraati kaafamee irratti hin jedheen. Saba kanaan. Iddoon sun maal jedhame? Gilgalaa jedhame. Iddoon sun Gilgalaa jechuuni. Iddootti sabi kun itti Waaqayyo wajjiniin kakuu waadaa walii galeedha jechuudha. Dhagaa qaramaa yaadime, dhagaa qaramaadha, dhagaa qareeti. Iyyaasuun taa'eetiyyuu dhagaa qare. Saba kana margochuuf jedheetiyyuu, saba kana Waaqayyoo fi mallattootti godhee sabi kun Waaqayyo wajjin akkasii walii galu, sabi kun Waaqayyoof akka isaan bulan gochuuf jedheetiyyuu taa'ee dhagaa qare. Geggeessaa sirrii. Waan itti himame kan godhamu nama ajajamu, nama akka Iyyaasuu. Qaba kan Waaqayyo bara sana keessa. Waaqayyo lafa duwwaatti iddoo duwwaatti saba isaa dhiisee hin beeku. Museeyyuu yeroo fudhate iyyuu Iyyaasuu lafa kaawwateeti. Iyyaasuu immoo Museen immoo Iyyaasuu lafa kaa'ee deeme. Geggeessitootni bara si'a naannoo waa lafa kaawwattanii jirtu immoo fayyuma dagaa deemaa jirtu. Isa duwwaa immoo miti. Deemsa keessan dura iyyuu immoo ajajamaa jirtu, waa gochaa jirtu. Iyyaasuun faa, Museen faa, kophee miila keessanii baasi jennaan baasaniiru. Kophee miila keetuun baasii kophee miila namarraa baasuuf jettee kan tattaafattu nama jirtaa miti. Jiraa wanta akkasii. Kophee baasaa jedhu malee kopheen baasan namooti. Iyyaasuun rakkoo jiru hundumaa duraan dursee ilaalee fuuldura deemee saba kana duraatti wanta argamu ituu hin ilaalleetii loltu sanaan argu ture. Dura deema maaliif gaggeessaa sababa ta'eef jecha. Loltu billaa qaramaa baadhatutiyyuu arge. Gara keenya moo gara diinota keenyaa taate ittiin jedhe. Waa ho'eedhaan an loltuu guddaa kan Waaqayyoo ta'ee tan amma argame iddoo kana jira jedheen. Iyyaasuu gara argote kaabboo Iyyaasuunis gajjadheetiyyuu saggadeef. Gajjadheetiyyuu qoomma'eefiitiyyuu maali garbicha keetti maali hin taree jedheen gad of deebisuudhaan. Ilaa geggeessitoonni mee gad of deebisaniitiyyuu Waaqayyoo irraa ergaa fudhatu. Malee fayyaa nagaa. Ulee itti kennameen immoo laani gadhaa saba geggeessuun hin danda'amu. Danqaadha. Akka Iyyaasuufa waanta itti bame gochuun geggeessitoota irraa ni eegama. Museenitu kophee miila isaa ofirraa hin baane mana garbummaa ta'e saba sana baasuu hin danda'u. Musee bazzaan zaman maalati noo bagiruu laa yena bareewun haa holqi caammaan bata baalee gisee caammaan bagiruu igiruu laa yena bareewun caammaa. Yaanne taasisoo ba'aa wal qinuuroo Gibsaa gara yedoo hizbuun kabaarinnataa gara liyaawataa ichilin. Lamin sibbaan yetaqaddasee amilaa akkasuu gaara yedoo maalati noo karakkasee boota hizbuun lama awwataat falli go'aan. Bargiti kamusee gaamaan nabbare ziyaabi hiir nabbare. Sorry. Andaandi kiseeraasuu Iyyaasuu si xaraaxxar. Kamusee gaarii ndeewwan kun duunkaan ta'e gaarii hoonaalloo ilaali. Na bartaa cinaa ilaali. Cinaatinna bartaatiin cammirilleetti nabbaare. Hisbuun emmi maraa amilaa taammaanyi nabbaare.
yemmi marum sa'oot min nabaru tamanyoch nabaru nayasu aynat wadawnu tamawna wallaqi igzabir zare mindinno milaninya mariwoch bisu gize mindinno igzabir milacho adirguti isun badaragachu gize hullu nagar yihona mikinatu miziga iyasu ታዞ እንዳደረገ እግዚአብሔር ለያሱ ማለት ነው እንደነገረ አሁን ጥቂት ጊዜ አሁን ምራፍ 6 ላይ ማለት ነው ወዴት ሊገቡ ነው እነዚህ ሰዎች ቀጥታ ወደ ኢያሪኮ ነው የሚገቡት ወደ በረከታቸው ማለት ነው ስለዚህ ወደ ኢያሪኮ የሚያስገባቸው ታላቅ የእግዚአብሔር ሰራዊት ከላይ ከሰማይ መጥቶለት ነበር እና ኢያሱ ተጠቀመ ታዘዘ ማለት ነው ኢያሱን እስደፈትዩ እርገማሎቱ ሀንገበሰ ቀዋቀዩ ሰና ወንተን ጀ ሰና ጎድ ኢያሱኒ ጋፈዋን ተቆሰ ጋፈቹ ጅሩ ዋቀዩ ኢያሱ ረት ማለከ ጀባጅሩ ኢያሱት ማልቀበት የከጅሩ ኢያሱት ሚለ ኢያሱት ማልተከጅሩ ህንቤ ከጥሮይ ከናፍዩቱ እርገማ ሰዓት ይትልባ guya guya tiyero yerotti geggesitonni waqayyo rasagale daga uqa sagale waqayyo rannagenyu tanan ful dergenye yuimbe challibne mvune yana challibne magegesina kannu vajiru yu kan ful dergenye jiru yu adaba mne impekno geggesito tejechun an amani lalani turru irranya tani yachus nyatichu sirida an amani lal የተኛው የስተት ትምርት እንኳን ከተፈለገ ማለት ነው ወንጌል የመሰለ እግዚአብሔር ሐሳብ የመሰለ መርዝ ህዝቡ ሊያጎርሱ አይችሉም ታማኝ መሪ ካለ ማለት ነው ህዝቡ ምንድነው የሚባለው መርዝ ይበላ ማለትም የእግዚአብሔር ሐሳብ ያለው እግዚአብሔር ፈቃድ ያልሆነ ነገር ማለት ነው ኡመኒ ሱሚኛት የገገሳን ስሪ ገገሳን ጀማን ሰገሪ ዋቀዩ ረከው ጉረቀቡ ይጅራት ከዋቀዩ ረገው ደንደው ይጅራት ገገስቶኒ ጉራ ዋቀዮን አጋን ቀባናን አከያሱፋ እጀዋቀዮን ትኒላለ እናቀባተን አከያሱፋ ወንተ ዋቀጀሩ ሞደጋኒ ከንጎረን ከነከያሱፋ ገገሶኒ ትኒ አከሲዳ እንደጎገረን እንደጎገርሰን ባየን ገገስቶ ተራ ኒደጎገሩ ኒደጎገርሱስ ገገስቶኒ እቱጅራኒትዩ ኡመኒ ሀበቂኛ ገገስቶኒ እቱጅራኒትዩ ኡመኒ ሱሚያት ኡመታ ኛታኒ ኛተራን ከንከ ገራን ኡመታራኒ የየሮንዱማ ኛተ ገልማይ ሰገው ኛተ ገራይ ሰገው ሲንቀው ኡመን ገገስቶኒ ስሪ ዋን ተንታይኒ ገገስቶኒ ሰገሌ አጋ ዋን ተታይ ገገስቶኒ ዋን ሰባሳ ድረጅ ሰባ ዋቀይ ድረጅ ኢላላኒ ዴማ ዋን ተታይ abban fere simbarsisa abban fere kasitandu bada jere yor fekke gesitoni duran dursani wan sabaf kennamu an amani lalu qab parum sasri intale gara sabat gara gurra sabat gara namotatti akka indumne gochuni danda gegesitoni sirri yojrata ergamicha guddecha sana mal jere gafate yasuni garte kenyam gara kenyamo gara dinota kenyatati akkasana ni gawo to abbo gegesitoni sirri ማለ ገርቴ ሳኒስ ገርቴ ከምብራተ ኡሳ ዩቱይን በክኒ ሁንዱ ማንሳሳባን አደባሰኒ ይላል ትክክለኛ መሪ ለህዝቡ መጋቢ ለምሳሌ ለህዝቡ ህዝቡ የሚበላውን ነገር አድሞ ያል ቀምሶ ያል ዳስሶ ነው የሚያየው ማለት ዝም ብሎ ህዝቡ ገለባ እንዲበላ አደርግም መሪ ትክክለኛ ያልሆኑ መሪዎች ካሉ ህዝቡ ገለባ ይበላል። ህዝቡ ምንድን ነው መርዝ ነው የሚበላ። ከዚህ የተነሳ የብዙዎቹ ተማሪ ውስጣቸው በሽተኞች ናቸው፣ መንፈሳዊ በሽተኞች ናቸው። መሪ ትክክል ካልሆነ ተማሪም ትክክል አይደለም። ይሄ ቀጥታ ምንም ራይ የሚያስፈልግ ነገር ነው። ቀጥታ ነው ይሄ። መሪ ትክክለኛ ከሆነ የተማሪም ትክክለኛ ይሆናል።
na andaandi gisem mari yasaddegu mariwoch tikikilenya kawonu nya tikikilenya mariwoch inoralle tikikilenya mari tikikil yal hone mari kasaddegen enyam tikikilenyoch adelleni iyasu tikikilenyaun samto miyaderg zikiblo lexabihir ህዝቡ የሚለው ነገር የሚታገስ ማነበር እያሱን አሳድጓል ፈዋል ስለዚህ ብዙ ጊዜ ያሳደኩን ሰዎች ነው ምን ይመስለው እነሱ እንዳደረጉን ነው በቃ የቀቡን ቀለም ነው እኛ ላይ የሚታየው ያለበሱን ልብስ ነው እኛ ላይ የሚታየው እንጂ ከየት መናመጣው በነሱ ውስጥ ያለውን የእግዚአብሔር ንሳብ እግዚአብሔር ፈቃድ ትክክለኛ የሆነው ነገር ለኛ ከሰጡ ያንን ተቀበለን ነው የምንሄደው ግን እነሱ ተወላግዶ የሚሄዱ ከሆነ ተሻፍፎ የሚሄዱ ከሆነ እኛም እንደዛ እንሆናለን ጥያቄ የለው እና አንዳንድ ጊዜ ራሱ አባባል አለ ይሄ አሳዳጊ የበደለ ይባላል መንፈሳዊ አሳዳጊ የበደለ ሰው ሁሉ ጊዜ እንደተበደለ ራሱ ሌላንም የበደለ ይኖራል ምክንያቱም እንዳደገ ነው ምን ያደርጋል እና አንዳንድ ጊዜ ወገኖቼ ወደ እግዚአብሔር መጠጋት አለብን በትክክል ከእግዚአብሔር ጋር መገናኘት አለብን ነገሮች ሁሉ መጠየቅ አለብን እንጠይቃለን መሪዎች ማለት ነው እሱ ጊዜ ማለት ነው መጠየቅ ያልገባን ነገር መጠየቅ እንኳን ሰው እግዚአብሔር ይራሱ መጠየቅ ነው እግዚአብሔር ይሄ ምንድነው ይሄው እያሱ አሁን እዚህ ጋር ማለት ነው የሰራዊት አለቃ ነው የሚያክለው ከእግዚአብሔር ተላከ ነው የጠየቀ በቃ መሪ ማለት ነው ነፍሱን ሰጥቶ ነው ለህዝቡ የሚሄደው እንደው ባይኑ ይያየ የመዘዘ ሰፊ ዞ የቆመው ፍለፊት ነው ተጠግቶ መጠይቀው አይገርማችሁ ከገደለ ምን እንደ ይገደል ብለው ቀድሞ እንደ ይገደል ማለቱ ነው እኮ የመዘዘ ሰፊ ያዘ ሰው ፍለፊት ቀርቦ ይጠይቃል እንዲህ አይነት መሪ አስፈላጊ ነው በዚህ ዘመንም እንዲህ አይነት ሰዎች ቅሬታዎች አይጠፉ ለምን ሲባል እግዚአብሔር ቅሬታዎች ይኖራል እናቡ አፍቴ ወቀይ በረከረስ ከነከያ ሶፋ ጀባቹ ቀብጡ ዋንደ ባሳ ስን እንጀረ ኮቤ ኩማን እንጀረ መሰና ኮቤ ባሱ ድኑራ ጅራ ባለ ኮቤ ኑራ ቦዋን በየ ጅራ ኮቤን ኩን በየ ነመራ ሲን ሙቤ ተምት ያ ጉያ ጉያ ት ኮቤን ባፎ ሙጅራ ነሚ አዴሙ ኮቤ ሳጅ ጅረቹ ቀባ ትረኝ አፉራ ነማዳ ገደረሙ ቀባይቹ ማሊፊ ህያሱን ያሳደበ የኮብ ያከሲካ ወቴድ ፈላተ ቢያ ግብሲ ከዘ ትሬን ለምጭኩን ቢያ ግብሲ ከዘ ዋንጋሪንን ቱሬ አመል ቢያ ግብሲ ከዘ አመል ረክሳ ቱሬ አመል ዋቀዮን በነ አመል ዋቀዮ ቢኖ ጀነ ሰበከን ራዋቀዮ ጉይማ ጉያቲ ወራ አምሳ ቱሬ ወራ ከካሳ ቱሬ ስለዚህ የክርስትና እድገት ቀን በቀን እለት በእለት ነው ሁሉ ጊዜ አንድ ጊዜ አይደለም ና ግርሳታቸው ህዝብ እስራኤል በግርሳት ጊዜ አንድ ጊዜ ነው ከእግዚአብሔር ጋር ቃል ኪዳን የገቡበት ማለት ነው የተገረዙበት እና ሁሉ ጊዜ የመታዘዝ ነገር ዛሬ ከእግዚአብሔር ጋር ይጣላሉ እንደገና ደግሞ ይታረቃሉ ከእግዚአብሔር ጋር ይጣላሉ እንደገና ይታረቃሉ ሰው ከእግዚአብሔር ጋር ለምን ይጣላል ማለት አይቻልም ማለት ሰው ስለሆነ ሰው ይደክማል ግን ንሳ መግባት አለበት ያጠፋው ነገር አጥፍቻለሁ ማለት ደግሞ አለበት እና እግዚአብሔር ይመስማት ከሁሉ ምልክ እግዚአብሔር ይመስማት ህያሱ እግዚአብሔር ይሰማል ሰምቶ ነው የሚያሰማ ካልሰማ ምን ታሰማለህ ይሆን ነገኝ ማን ጠገይ ሲፍታ ፈጅማ ነጋፉ ተደም ተታናን ጋጣጤት ቦለት ነጠሰባ ህያሱኒ ሰብላ ቀረማ ባጣቴ ድሮ ሰበከና ራበቱ አአ እነከቲማ ኩኩቱ ፈሬትዩ ገርቴ ከኛማት ገራዲ ነገኛ ደረጋ ፈቲት ሲከ ዮነዩኑ በላ ሰርከት ባጣ ተሰነ ሰቀረማ ሰነ ፍረቴዩ ህያሱ ረዮካ ህያሱ ነመሰ ዳታ ጅሩ ቢቴ ዶ ከነቲ ማሊፍ ሰበከና ድሮ አርቦ ኤዴ ማጅራ ዋቀዩ ራካ ኩ ፍረቴ ጅራ ዋቀዩ ተሳወጅን ጅራ ሶዳን ከቡ ህያሱ ነምኒ ዋቀዩ ነገዴ ሙካብራኒ ሶዳን ከቡ ዋንተ ሰጥሩ ፈውንዳ ቻሌንጅን ሶዳ አባቴ ትዩ ሀሶብ ሲሳ እየ ከናፊ ኡማኒከኛ ሰምኒ የሮማ ከሰቲ ነሚ ባየን አተብቲ ለከስተ ማሊፈከስተ ኤጅ
wangeelaan qabatamee wangeelaan faffatamee wanti sirriin ta'in tokko tokko dubbii waaqayyoo kan fakkaatu tokko tokko sabi yommuu dhugan argina. Namoonni baay'een afurii isaa dhukkubsataa ta'ee argina. Namoonni baay'een gufatanii argina. Nyaata dhandhamnee hin ilaallu ennaa ta'anii irraa nyaannee nyaachifnus ennaa ta'anii dura laallee hin laannuuf ennaa ta'anii namoota baay'ee dogoggorsina. Dura jira sababa ta'eef nutti amana sabichi. Nu dura jiru nuun jedha. Isaantu nuu beeka jedha. Isaan dhagaanii isaan adda baasaniiru jedha. Yoonuun immoo waaqayyoof ajajamne immoo sabni sun immoo ajajama. Saba waaqayyoof ajajamu immoo horuu dandeenya. Yookiin immoo qopheessuu dandeenya. Yoo waaqayyoof ajajamne jechuudha. Malee fayyaa nagaa otuu waaqayyoof hin ajajamin akkuma barbaannetti waanuma barbaanne raawwachaa asiin bahiitii asiin gali jechaa sabaan hin danda'amu. Wanta akkasii hin jiru. Yaasuun faangoon waan akkasii. Museen yeroo tokko hundaa anaan balleessi jedheen. Anaanii anumaan balleessi jedheen. Saba kanaan balleessinii jedhe. Iddoo tokko tokkotti ofiisa aarsaa gochuu barbaada. Museen. Akkas jechuudha. Geggeessaa yeroo ta'anii aarsaa baay'eetu jira. Yeroo geggeessinu gaa yeroo baay'ee yeroo Museetti galagalanis tureera. Museen natti galagalan jedhee isaan irratti hin qabu. Yeroo inni itti geggeessinu nutti galagalu jiraachuu danda'a. Isa dhageenye qabannee sagalee waaqayyoo sana qabannee gara fuulduraatti sabicha baannee adeemutu nurra jira jechuudha. Yordaanos yeroo dhufee fuuldura dhaabatee gungumee uursee Iyyaasuun sodaatee gara duubaatti hin deebine. Wanta waaqayyoo isatti mootii gochaa ture warra lubootaatiin saanduqa kakuu baadhaati jedheeti miila keessan bishaanicha keessa kaa'aa jedhe. Gaafa warri lubootaadhaa saanduqa kakuu baatanii bishaan keessa miila isaanii kaa'anii bishaanichi maal ta'e beektus lafa duwwaa ta'eef jalaa ka'e lafti gogaa ta'e. Sabichis maal ta'e luboota duukaa seenan. Yoo waaqoon si duukaa jiraate wanti si duraan ka'in hin jiru. Wanti na duraan ka'an hin jiru. Ajajameeti ka waaqayyo itti dubbata ka. Kanaafi iddoo kanatti boqonnaa shan. Lakkoofsa 13 irratti kaasee yeroo nama 15 ilaalu ani isa miti sadjettus mitiitti jedheen ergamichi Iyyaasuudhaan. Isa loltuu isa waaqayyo bukkeetti ergamee dhufeera. Anni waaqayyo bukkeetti ergamee dhufee isa nama bukkeetti ergamee dhufee ijoolleen fakkaatu. See tokko tokko isa waaqayyo bukkeetti ergamee dhufee wajjin haasa'uu dadhabneetu yeroo tokko tokko sana bukkeetti ergamee dhufee ijjin haasa'u. Afaan keenya walii gala sababumsa hojii foonii hojjennan naa ta'anii nama jireenya hojii foonii nama hojii walii gala waaqayyo hojii waliin gala maaliif afurri keenya waaqayyo hojii walitti dhufeenya hin qabu sanami fidee dhufu isa foonii fidee dhufu fudhachuu dandeenya isa waaqayyo fidee dhufu fudhachuu hin dandeenya Iyyaasuun garuu nama waaqayyo hojiin walii galu ture nama waaqayyo hin dhaga'u ture kanaafuyyuu isa waaqayyo bukkeetti ergamee dhufe kanaa ergamticha kanaa wajjin haasa'e jechuudha. Angaftichi loltuun waaqayyo sunii deebisee Iyyaasuudhaan iddoon ati dhaabbattu kun qulqullu waan ta'ee fi kophee miila keetti baasi jedhe. Iyyaasuunis akkasuma godhee jira. Iddoon ati irra dhaabbattee jirtu qulqullu waan ta'eef kophee miila keerraa baasi. Yoqom kibbaa sifiraa yeta qadda seena onna akka girii caammaa hin awulqa. Wulliqqi. Yetaazzasee marii yetaazzaseewun yemmittaazzasin hisbiizoo iggwaasaan. Gizaabeer kafiilla fiitaachin lagizaabeer kaaltaazzasne maalatinoo kafiilla fiitaachin illee inqifaat kaaltanassaa hisbuu sana akka laalii warqaa. Warqoo ndissabbar warqoo ndissan akkal hisbuu fiilla fiite maayifalli ga'u hiyyaasuu. Kafiin lafiitti yaallahuun nagar axxaarri tonu hizbuun isoomin raammati. Wada yaarkoo bararrasuu gisee yaarkoo gaasii darsuu mazoor baadhala batigisee raasuu batigisti noo. Adiroo tanastoo mazoor noo. Balatuu yaarkoo booddeqe balatuu maalatu noo. Baqaan baqeessaa uqan maalatu noo. Sabatti gisee noo isoorutti. Basabattanyaa garuu cuuwaale. Lamisi bar zaabeera saadifoo sattoo jechuudha. Dimsi isa maaliko?
balaw ayilin koko mo. Dem sa samino. Andi sili sama, ulati sili sama. Hizbu mini yawasade na, rumija yawasade na, igzabi hii ka hizbu fitale. Madrege ya lebatullu, deraja ba deraja igzabi hizbu na stamiru halina, iska macharrasha. Ya macharrasha u, dilgize, bajacho asali watasate gize chowuti. Lami sibal, yarko wadeke. Fasimo yetazaga hizbu fiti ya nabare u, yarko minone, wadeke. Mikinatum, yemmitazaz, mari, ka hizbu fiti. Nabare, samtom miya sama, haitom miya say, mari, nabare, tamanyi mari, tut mari, nabare. Yegetas miya tabarake yu. Malifi, gafi yarko lafat gari namme, guya guya tijarri ka anima tuyu, ganama ka anituyu, iyu. Mali, nano, yarko nano. Gafa guya torbofati, Siya torbaf nan nani. Isan umasa torbaf fa sana margora ini yan. Iya ade yasu. Malif jennan. Isini debar siya arko sini tiken nira wakai. Arka kesan iti sini tiken nira. Kana bode malta. Iya. Sarumati. Gegesan aja jamani. Wakai yon agayet agay sisu arge. Argi sisu akka kana ade ichoda. Kana fi. Furotako. Nuni le harral le malgo chukam. Laki kuno kan kakumo fati. Barbat samiti. Kanjenu enatanu sirri miti kunu dogogora mali da fina jenne dubbin waqayyo da tokke kaku mo fajal qabe amaka ku arati wan barbaachi sundumatu ergan ke saka amejira ajajamu wan jeram iyasu fa irra yobaranne agani gochu goftan ke yesus kristosi dubbin ni dubbate dubbi ko kan daga weden Kalit jiraatu eden inni jireenya ta ajere dubbate kan dubbi ko dage o jirrowoshu waawa qayyo dubbatu kakumo fatinna to kakuwaratiyu yo dubbanne o jirrowoshine wanti dubbi waqayyo kessa kakumo fajal kabimma kakuwarati gata hunjiru wanti inni dubbate unde o jirrowoshu qamna yechuda waqayyo yero sananun ta ajju samninu igeggesinu sinkufu wechu samninu igeggesinu sinkufatu wechu Sabadura gufu fudu tunura jirata ijo. Sabadura dura dedemne ila luka wana ijo. Warraka iyasu fama ini fakenya bulotoni fanjimar mari jiru miti ila warraka sakataan. Dura demani bulotoni kani warri itini meshatini ila lakabu. Jerama. Ila lembe kamiti. Injerama hanage. Yo fanjin jirate itin kan meshatini ila lanjira. Ila lanitu yu akal bulotoni dura deman kangguran. Yokini konkolatan sani konkolata lul tuota akarra deman kan gochuran dan dura demani ti yu ilalu echu kanafi ergam gegesitoni akakanati wan saba dura jiru ilalu barbaati sarachu akkadubbi waqayyoti waqayyotin geggefamnani rakkun inuma nammi fon saatini namani dinani yo geggefame ofisin bada gegesitota sim wora geggefamani sim pallesa Karena tiada warga yang mengaku. Karena fi protokol ia semal gore, semal gocukam. Musyen semal gore, semal gocukam. Jadi kul lemanu gawat amani warga kobe lalci se. Musyen kobe basira. Itu kobe mila saram bawa ni sebab ia gipsi ke ambas. Konsirit. Ofisial saja jami itu sirran nete. Jadi musyen nak esok sangat cibasun dendok. Ia suri modoh karena titu. Kobe min lake basi jere ro ne tirubate itum bam ne te sabakara brate gera yarko abse galun dando ofi fu chitru ko tamu danda ina jajam ne sabata ibje chata kaku mo fa ke sate mo baye ul fata wa ka yurku ta ichu aja jamu din na wantu toko wa ka yoti wantu tolle na mito ko gona sab sira yurku ta maturan xavier bazan zamani malatno iyasu rasu limata ichira kalta zase malatno mikratum bisu gise malatno is basrail immatallu la xavier kalta zasu xavier yaleu yalale nagar ba me yadergu ba gise immatu nabare talatochacho bicham sayon xavier rasu imatacho nabare mikinatum mariacho kafitacho miedeu xavier nauna yechallama sira wore challama andi gebu sira mai falligau xavier katacho nabare and saw si atafa bisu sawochu katu nabare inna yasu min qaffa min tadarrage bilo worqoro mitayqoti
bannasuma akkal xifaate sarraa sa'u katagagne yaa sa'u hin waggadaan hizbu banatsaa wattoo banatsaa gizaberiin indaganaan isaa gabtoo yaa xaffaa sa'u itta qaxxoo maalat nao kannasu hiwaxaan maalat nao akaan yemibaal sa'uyye atsmattaacho busu hizbu israaeliin asmattatoo nabbare mikinaatum egzaabihiir yaalaaleyun nagar yiizo yedabbaqeebat gisee silanabbare maalat nao wanta waaqayyo isan ajajin fuudhee gaafa inni dhoosse waaqayyo saba sana baay'ee rukute jechuudha. Iyyaasuun baay'ee gaddee bo'ee waaqayyoon gaafate. Akka isaan gidduu wanti nawurii wanti waaqayyootti hin tolle wanti ciiggaasaan akka jiru namni balleessa akka jiru dubbatamee baafamee sabni sun nagaa ba'e jechuudha. Kanaafi Iyyaasuu bira iyyuu wanta darbuun isinitti hin fakkaate inni billaa qara ta'eef sun jechuudha. Yoo Iyyaasuun kophee sana baasuu dhiise sabni kuni saba karaarratti hafu miti sababa ta'eef saba geggeessa amanamaa qabu saba geggeessa amanamaan fuudhee iddoo barbaachisetti geessu ta'uu qaba. Kanaafi Iyyaasuun amma dhumaatti ajajame jechuudha. Kanaafi amma dhumaatti ajajamuun akka ajajamnu waaqayyoon waa gargaaru waaqayyo isinaa eebbisu guyyaa har'aa kan inni sagalee qabadhee kun asumarratti xumureera waaqayyo isinaa eebbisu. Warri nagaan bulaa taatan iddoo majjirta itti nagaan naa bulaa warri ooltan immoo nagaraan naa oolaa karaa fi waaqayyo isa guddaa yeroo hundumaa yaadannee ajajamuu fi qabna keessumatti geggeessitoonni of eeggachuu qabna waan waaqayyo nuun jedhe gochuu qabna waaqayyo immoo gaafa nuyi ajajamnu nu duukaa ta'a moo'ichatu jira jechuudha. Egzaabiyyeer bambinni taasisii baggisee batalayi mari'ochi maalat nao. Minni maraa hisbe hundi gisee badil nao minni maraa hanji bashinfatan maraa egzaabiyyeerin kasammaa kataasasne egzaabiyyeerin daalee kaa'oonni maalat nao. Egzaabiyyeer abso baarri kaachuu marinnat maarat bisu gisee maalat nao beta kiristaan mamiraat bichaan maadallee. Yeetinyaawu bootaa maalat nao agar mariim yeetinyaawu bootaa marii yoo neessa'u maalat nao yeetin bootaa aandulet soostin bi maraa chagirallee marii yoo ninjii. Inna inni taasiseen kaawwane takkattiloo inni agaa hin meedisa'u ittaasasa. Inni taasisaachi kaawwanni maalat nao. Yeema taasisa manfas buusxaachin kaallee kan nyaagaa halluu sa'ochi ittaasasa halluu. Silasii yeetinyaawu bootaa beta kiristaan bichaa dallee marii yoo hulluu maannim sa'uma taasisa halleebbati. Zaabiriin mafraata halleebbati. Cirqi maadiragaa halleebbati. Malkaam nagar maadiragaa halleebbati. Takkattaayu yaani naayitoo yaa dargaa. Zaabiriin minfaraa kaawwani. Yeetin bootaa zaabiriin mafraata halleebbati. Basiraachin bootaa liyoon itti ilaalu yeetinyaawu bootaa maalat nao. Zaabiriin kan nyaamni xabbiqaa'u nagar midhiiru malkaam bicha. Malkaam nagar kan nyaayi xabbiqaan. Inna yeetinyaawu bootaa laayi zaabiriin mi'oodda'u nagar bamminaa dargi baggisee diliyoonaal shimfate illee maalat nao. Egeetaas immoo baaraki. Laabiyyuma lafaa kanarratti illee hojiima biyya lafaa keessatti illee waajjira keessa ta'uu danda'a. Biyya geggeessuu dandeenya. Waanuma nama muraasa tokko illee geggeessuu dandeenya. Amanamummaa qabaachuun nu barbaachisa jechuudha. Yoo nuyi amanamne sabni nuyi geggeessaa jirullee amanamoota ta'u jechuudha. Yoo nuyi waaqayyoon sodaanne sabni nuyi geggeessaa jirullee waaqayyoon sodaatu jechuudha. Waanuma nurraa argan hojjetu jechuudha. Waaqayyo isinaa eebbisu nagaan taa'a. Guyyaa biraa waaqayyo yeroo akkasii nuyi kenne moola garuutti nagaan tura waaqayyo eebbifamu. Egzaabiyyeer abso baarikaa jiru laaqaan. Egzaabiyyeer kaalee binoor leelaa kanas kan minni ganaan basalaam qoyyu geetaa basba waarrekaachuu asumarratti karaa dhiyeentu biraas irra basilaa isqallees akkumaallu isamaa imidir geetaa abbaatu itti abaaraki gooftaa waaqaa lafaa ulfaadhu sagalee kana nuu eebbisi eeniin qaal baarrekille hinda muse hinda iyyaasu ba geetaa ba iyyeesuus kiru ba zamanaachin geetaa manfas qabdisu mari'ochi yetaasasu laantee tagazzu aanteen miifaru. Mari'ochin diibasu bageetaa bayyeessuus sun calliyaalu. Tamariin mariin aanteen miifaraabbati. Laanteen miggazzaabbati. Bageetaa bayyeessuus kiristoos sun zamanaachiniin adargille. Warri geggeessanis warri geggeeffamanis warra sii bitaman warra sii sodaatan godhiitii bara kana nuu eebbisi. Warri biyya geggeessan warri saba geggeessan warri baay'ee geggeessan warri xiqqoo geggeessan. Warri geggeessaa irra jiraatan iddoo bira jiraatan maqaa yesuusiin siinaa sodaatan si bulfina halaatan siin duraa godhan waan hundumaa dursanii siinaa gaafatan ija keessaa ija arguu danda'u gurra dhaga'uu danda'u banii fi qadimoo maayyatee michil jooroo
ቀድሞ ማየት የምችል አይንና ቀድሞ መስማት የምችል ጆሮ ለመሪዎች ስጣቸው። የተኛው ቦታ አመራር ላይ ያሏቸው ሁሉ ልዩ ማስተዋልና ጥበብ ስጣቸው። አንተን የሚፈሩበት አንተን ለአንተ የሚታዘዙበትን በኢየሱስ ክርስቶስ የመታዘዝን መንፈስ ስጣቸው። ጸጋና ብዛላቸው። ጌታ መንፈስ ቅዱስ ልክ እንደዚህ እንደ ቃልህ እንድንኖር እርዳ። ልክ እንደ ኢያሱ ታዘዝን ማውለቅ ያለበት አውልቀን። ኢያሱ ጫማውን እንዳወለቀ አላስፈላጊ ነገሮች ሁሉ ከኛ ውልቅ እንድታደርግ ጸልያለሁ። በዚህ በዘመናችን አገር መሪም ቢሆን ቤተክርስቲያን መሪዎችም ቢሆን አላስፈላጊ ነገር ከላያቸው ላይ ውልቅ እንድል ጸልያለሁ። ማትፈልገው ነገር ሁሉ ውልቅ እንድል ጸልያለሁ። የሰራዊት አምላክ አባት ሆይ በዚህ ምሽት ልዩ ማስተዋልና ጥበብ ለመሪዎች ስጣቸው። ልዩ እይታ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ስጣቸው። መስማትን ሰምቶ መታዘዝን እንድችሉ እንድትረዳቸው ጸልያለሁ። አገኘ ዋን አገኘ ታጀ ሞከረ እንደኝ እንደገኛ ጋርጋር አፋባይ ወገኛ ወንፈጥ ቀሪ ዘመናችን ይተረከ። ክብሩን ግን ጠቅልል ራሲ ውሰድ። በበቀል የሚነሳ በቀልተኛው ጣት የዲያብሎስ ስራ ፍርስ ይባል። ክብር ይገለጥ በጌታ በኢየሱስ አሜን። ጌታ ይባርካቸው።